ولا تكفرن على الصلاة وإن عصوا. ولا تكفرن على الصلاة وإن عصوا. فكلهم يعصي وذو العرش يصفه. كلهم يعصي وذو العرش يصفه. ولا تكفرن على الصلاة وإن عصوا. ولا تكفرن على الصلاة وإن عصوا. فكلهم يعصي وذو العرش يصفه. كلهم يعصي وذو العرش يصفه. ولا تعتقد رأي الخوارج إنه. ولا تعتقد رأي الخوارج إنه. مقال لمن يهواه يردي ويفضح. مقال لمن يهواه يردي ويفضح. Akkana jaaya. ولا تكفرن. هذه مسألة تكفير أصحاب الكبائر التي دون الشرك، وقد حصل فيها اختلاف طويل ما بين الخوارج والمعتزلة وبين المرجئة وما بين أهل السنة والجماعة. نعم. ولا تكفرن. Masaalaan irratti yaanu kafarsiisuu warra dilii gurguddoo dalageeti duuna shirki, shirki gaditti jechuu. هل نكفر ولا نكفر؟ نكفرسيفنا مو نكفرسيفنو؟ وماذا قال أهل السنة وماذا قال الخوارج والمعتزلة؟ Maal khawaarijaan jaa, mu'tazilaan maal jaa tana keessatti? Akkana ولا تكفرن jechuudha. النون نون التوكيد المخففة، نون التوكيد مخففة من الثقيلة راتات، ولا تكفرن jechuudha. Hayyaadha. ولا تكفرن hin kafarsiisin. أهل الصلاة. أيها السني jechuu, bakka yaa namicha sunnaa jala jiru jechuu. غير السني no يكفرها. يكفر. Hayyaadha. أيها السني yaa namicha sunnaadhaan kafarsiisin. أهل الصلاة. أهل الصلاة warra salaataan kafarsiisin jee. وإن عصوا. وإن عصوا haa dilaawan illeedha jee. Warri salaata rabbii salaatu, من صلى صلاتنا وأكل ذبيحتنا فله ما لنا وعليه ما علينا. Nama salaatu makka nu salaannuu salaatu, ka qalma akka nuti qallee qalee nyaatu, waan inni qabu nutis qabnaa, waan nuti qabnu inninis qabaa jechuu. ولا نخرجه عن الإسلام, islaamummaa irraa isan baafnu jechuu. وإن عصوا haa dilaawan illeedhaa jaabar. فكلهم يعصي. فكلهم شفت بني آدم يعصي dilaawoodha jeeni. وذو العرش يصفح. وذو العرش jennaan rabbiin saahiba arshiidhaa jee, يصفح dhiifama godhaafi san amrii rabbumaa beekaa. Ati kafarsiisuun maaltu si ga'ee kafarsiiftaa jeeboon kafarsiisin jeewoo. Amma gaa تكفير أهل الكبائر keessatti هناك ثلاث فرق, firqaa sadiitu jira jechuu, غير أهل السنة ta warra أهل السنة ta'in jechuu. الأول المعتزلة والخوارج يعتبران laal. الأول المعتزلة والثاني الخوارج والثالث المرجئة والرابع أهل السنة والجماعة. أمريسان أهل السنة والجماعة. Maal jetti معتزلان؟ فاعل الكبيرة منزلة. واسمه في الدنيا اسم صاحب مرتكب كبيرة. لا, namtichi dilii dalagu muslima tahee namichi dilii dalagu maqaa islaamaa hin qabu. واسمه في الدنيا منزلة بين المنزلتين, jiddu magala bootaa takka jata, bootaa lamaan jidduu, ta kufriis hin ta'in, ta islaamummaas hin ta'in, as lamaan jidduu jira. لا مسلم ولا كافر, muslimaasimi kaafiraa miti jedhan isaan. Maaliif? لأنه خرج عن الإسلام, islaaminaa irraa achi baheeti, ولم يدخل في الكفر, amma dura kufrii keessa achin seennee jedhan jechuu. Islaamummaa irraa bahee jira jedhan maasiyaa tana dalaguudhaan kufrii keessatti hin seenne. هذا حكمه في الدنيا, kun hukmi isaati duniyaa keessatti jechuun. ليس بمسلم ولا كافر, muslimaasimi kaafiraa miti. هذا قول المعتزلة, jecha mu'tazilaati. والخوارج, خوارج amma والثاني الخوارج, خوارجان آية. واسمه في الدنيا كافر وحكمه في الآخرة خالد مخلد. خالد مخلد فيها, keessa waaraadha, كما تقول المعتزلة, كمعتزلان jettutti. وحكم الخوارج والمعتزلة في حكم وحكم المعتزلة والخوارج واحد في الدنيا. في الآخرة. آخرة keessatti kun mu'tazilaati fi ta khawarijatis takkum, وفي الدنيا. Takhtalif. Addunyaa keessa wal dhabdii jechuudha. Garagara jechuudha. Tamaami kanaami? Hayyaadha. Wal murji'atu. Wal saalisu al murji'atu. Sadaffaan murji'aadha. Hayyaadha. Firqaa murji'aa jedhaniiti. Murji'aa hogguu jedhan hayyaadha. Murji'aa hogguu jedhan maalirraa fuudhamteeti? Maakuuzu min arja'a yurji'u irjaa'an bimaanaa akhara yu'akhiru تأخيرا. لماذا سموا مرجئة؟ لأنهم يؤخرون الأعمال عن مسمى الإيمان. Dalagaadha zaata iimaana keessaa baasan jechuudha. Hayaadha, saniif murji'aa jedhaniin jechuudha jeboo. Haya, murji'aan maal jedhan isaanoo? لا يضر مع الإيمان. وأهل الكبائر كامل الإيمان. Warri kabaa'iraa, warri diliidhaa, faasiqtoonni hundi كامل الإيمان jedhan. Akkana jedhan boola. Maaliif كامل الإيمان jedhan sa isaan? لأن معصيته لا لا لأنهم بنوا مذهبهم على أنه لا يضر مع الإيمان ذنب. ذنب كما لا تنفع مع الكفر طاعة. طاعة. Iimaanuma qabaannaan dilii feete dalaydus hin dararu jedhan isaan. Dubbiin iimaanuma qabaachuudha. Iimaana qabaannaan waan feete balleessi, waan feete godhi, rakkoon takka illee hin jirtu. Maaliif jennaan qiyaasa godhatan isaan, qiyaasa مع الفارق, qiyaasa sirrii hin ta'in. Qiyaafni isaan qiyaafatan maali? Eegaa namicha kaafiraatu kufrii gara qabatee, kufrii odoo qabu xaa'aa Rabbii godhee ibaadaa godhe. Namni kaafiraa tokko hashaadaan qabatin, ka rasuula naqarrarin, yoo sala yoonii fi masjida ijaaree, gabra ataqee, sadaqaa sadaqatee, zakaa kanneen waa cufa dalage, لا تنفعه. وجعلناه وقدمنا إلى ما عملوا من عمل فجعلناه فجعلناه هباء منثورا. Ya Rabbiini kufrii qabaannaan kheyrii feete dalaydus hin qeebalamtuu jedhan. Akkasumatti iimaana qabaannaanis dilii feete dalaydus waa takka hin qabduu jedhan. وهذا مذهب باطل. Kunis mazhaba baaxila jechuudha jeebo. Akkana gaa. Haaya, والرابع مذهب أهل السنة والجماعة السلفيين. مذهب أهل السنة والجماعة، yoo feetes مذهب سلفية، yoo feetes مذهب أهل الأثر، yoo feetes مذهب أهل التوحيد، خفيت جيغا، قل ما شئت، وإن شئت قل مذهب أهل الأثر، وإن شئت قل مذهب أهل الحديث. Karaa warra أهل السنة خاف رفا jechuudha. Karaan warra أهل السنة sammaali? لا يكفر. مرتكب الكبيرة دون الشرك. Namtichi dilii gurguddoo dalagu ha shirkiin tahin jechu. Shirkiin silaa'uu beeyte Rabbiin hin araarame. إن الله لا يغفر أن يشرك به ويغفر ما دون ذلك لمن يشاء. Tasanii gadiitii mire tole. حكمه في الدنيا ها؟ مؤمن بإيمانه. مؤمن بإيمانه. فاسق بكبيرته. فاسق بكبيرته أو مسلم بإيمانه فاسق بكبيرته. مسلم بإسلامه فاسق بكبيرته. Karaa islaamummaa qabaachuudhaatiin islaamummaa, yoo imaana qabaachuutiin muuminum, laakiin فاسق, faasiqa jedhama. بكبيرته إذن مؤمن فاسق yookaan مسلم فاسق, muslima faasiq yookaan mu'mina faasiq, akkana jennaan jechuudha. وهذا حكمه في الدنيا. أهل السنة والجماعة لا يخرجون مرتكب الكبيرة من الإيمان أو من الإسلام. إيمان الرامباسا، إسلام الراباسني كافرا جون أهل السنة، ولا يقولون منزلة بين المنزلتين. إسلام ما راجب جراس جان جچو، أچلمان جدو جراس جان جچو. أهل السنة كان جان مؤمن فاسق، مرتكبني كبيرة مؤمن فاسق أو مسلم فاسق جانين، أكن جانين جچو. هايا، وحكمه في الآخرة تحت مشيئة الله، إن شاء عفا عنه. عفا عنه وإن شاء أخذه. عذبه جن. Yoo fedhe irra dabraafi, yoo fedhe hoo ni qixaaxaa jan. يعذب من يشاء ويغفر لمن ويغفر لمن يشاء والله غفور رحيم. طيب. Ayyaadha. ولا تعتقد رأي الخوارج. Ayyaadha. ولا تعتقد رأي الخوارج إنهم ولا تعتقد رأي الخوارج. إنه مقال لمن يهواه يردي ويفضح. مقال لمن يهواه يردي ويفضح. Akkana jaamu. ولا تعتقد رأي الخوارج. ولا تعتقد أيها السني السلفي, yaa namicha sunnaadha, hin yaadin رأي الخوارج, yaada khawaarijaan yaaddu hin yaadinii. ولا تعتقد, aqiidaan godhatin, رأي الخوارج, ilaalcha khawaarijaadha yaadan godhatin, aqiidaan godhatinii jeemoo. إنه مقال. Khawaarijaan eenyu jennaan, فرقة من فرق الضلال, firqaa daallaa irraa taate. سموا بالخوارج لأنهم خرجوا عن طاعة ولاة الأمور. Isaantu gartee qaalii daanyaa jalaa bahee yaa'asaniif khawaarijaa jaaniini. وأول ما خرجوا خرجوا على علي رضي الله عنه, علي بن أبي طالب الردر قباني, في خلافته, زمن خليفة ماسا, وقالوا: لماذا تحكم الرجال؟ Maaliif dhiira gartee murteessisiiftaa jedhan jee. والله جل وعلا يقول, rabbiin ju: إن الحكم إلا لله. Tana maan fixan? إن الحكم, hukmiin hin taane, إلا لله, rabbiif malee hin taane jaanii jee. ولذلك تنافوا ناظرهم عبد الله بن عباس اتفلمه, أدلوا عليه بهذه الشبهات, شبهات اتفدتنيتي اتقبوسا, وقالوا إنه حكم الرجال. علي وأن كافرته dhiira gartee murteessisiise, nama manguddoodha murteessisiise. فقال: أليس الله قد حكم الرجال؟ jeen عبد الله بن عباس. Hay rabbiin dhiira murteessisiifne jeen. في الأرنب, hilleeysa keessatti je, seydii isaa, يحكم به ذوا عدل منكم هديا بالغ الكعبة guuje. Namni harama dhaqee harama keessatti haya waan akka hilleeysaa ajjeese waan kafalu qaban jenne. Ha horophoo ajjeeses waan kafalu qaba, ha gadamsa ajjeeses waan kafalu qabaa mire, harre diidoo ajjeeses waan kafalu qabaame. Isiisan eenyu itti murteessa? يحكم به ذوا عدل, manguddoo haqaa itti murteessan jenne. Muna hukmii goosisee mire, namni niis hukmii godhe, haanuma godha namni niisi. Tanumatti daliilfatee Abdullahi ibn Abbaas toora nama 4000 kana jalaa galche jechuudha. Jaarsaa fi jidduu jaarsaa fi jaartiidhaatis wagguu waliin naashidooman jidduu murteessisiisee mi manguddoo. فبعثوا حكما من أهله وحكما من أهلها. من أهلها, إن يريدا إصلاحا يوفق الله بينهما. Rabbiin akkasin murteessisiise. Haa kuna murtii goosisee jira, jidduu haa nama murteessisiisee jira jechu. Akkana jee duuba hunoo. فإن إنه jeeboo raayin khawaarijaa مقال لمن يهواه. مقال, jecha jaamaate, لمن يهواه, nama gartee maantana ayaadha, يعني يحبه ويتبعه, nama khawaarija. مقال jaama, لمن يهواه, nama isa jaalatu. يردي. يردي jennaan halaaku. ويفضح. ويفضح jennaan haqaaneysuu jeeboo. Jechi gartee yaanni khawaarijaa sun jecha يردي, nama halaaku, ويفضح, jecha nama qaaneysu jeeboo. Nama isaanirraan ta'inis. Eh? Nama isaanirraan ta'inis haysaa. لأنه رأي خطير فيه تكفير للمسلمين. مسلم من نجا خنان كافر jechu si fidaa mire. أيوه. واستحلال دمائهم, dhiiga isaaniitti salaal godhatu si fidaa mire, وأموالهم, qabeenya isaanii saamus si fidaa mire, والخروج على ولاة الأمور, daanyota irra bobba'uudha si fidaa mire, warra biyya bulchuu irratti. Kun rakkoodha jeemo. Mazaabna khawaarijaadha dameen isarraa baatu damee hamtuudha jechuu. Tanaafuu karaa kana yaaduun hin barbaachisu jechuudha jeewoo. ولا تك مرجيا. Ammaas ولا تك مرجيا, murji'aan tahinii jeeboo. لعوبا بدينه. لعوبا بدينه, ka diin isaa taphatun tahin jee. Maal jette? Firqaa garee islaamaa keessa lakkaa'amtee khawaarijaan. ولا تك مرجيا, murji'aan tahin jee duuba. لعوبا بدينه. لعوبا jennaan taphataan tahin, بدينه, diinsaatti namicha taphaten tahin jeeboo. Murji'aan diini taphattii jeeboo. ألا إنما المرجي. Alaa dhagaya innamal murjiyyu namnichi murji'aa ta'e. Biddiini yamzaxu. Diini qishnaa godhuu jira diini qishnaa godhu jira jeebooya mazaabni isaa mazaaba baaxila hayaadha akkamitti murji'aan xarafa saani muqaabil khawaariji haya isaan faallaa khawaarijaa jiranii jeeboo khawaarijaan maali nama dilii dalage hunda Kafireetiin. Ni kafarsiiftiimi isaan nama dilii dalage hunda iimaanni isaanii Kaamila jenna. Wa iimaanu afsaqinnaasi ka iimaani Abii Bakri wa Umar. Abii Bakri wa Umar. Iimaanni irra faasiqa nama akkuma iimaan Abu Bakrii fi Umarii jan. Maaliif jennaan iimaanni irratu ni daamuu jan. Kanaanuu baaxila irra jiran jee duuba yaa. ولو ترك الصيام والصلاة والزكاة والحج ولو لم يعمل شيئا قط طول حياته ولو فعل كل المحرمات هيك أبو فهو مؤمن جنبه مؤمن معنني وهذا مذهب باطل ولذلك فالفساق وأصحاب المعاصي يفرحون بهذا المذهب. Faasiqtoonni fi warri diliitis itti gammadan jeeboo mazaaba kana laal. ويؤيدونه ni jabeessan لأنه يصلح لهم ni tolaafimi يعملون ما يشاءون waan fedhan dalaganii هم على إيمان عند المرجئة murji'a biratti iimaana warra iimaanaa ta'aniimi. فأصحاب الأهواء وأصحاب الشهوات وأصحاب المعاصي يفرحون بهذا المذهب فهو مبني على التلاعب بالدين والتحلل منه نهائيا. دين حلال مغلطه بدي هنده jechuun. Aya alaa innamal murjiyyu namtichi murji'aa ta'e biddiini yamzahu diini qishnaa godhu jira diini taphachu jira jeeboo. وقل إنما يعطلون الإيمان. الأوامر والنواهي ajaja rabbiitii fi naahii rabbii hunda dhorkaa rabbii hunda bilaash godhanii jiranii. فعلى مذهبهم لا حاجة من الأوامر والنواهي egaa waa takka ittiin qabne maalirraa ajajanii maalirraa dhorkarree. فيكون هذا تلاعبا kun taphachuudha tahaa jee duuba. وقل إنما الإيمان. Hayyaadha وقل jii أيها السني yaa namicha sunnaa gartee nabii hordofu. إنما الإيمان. إنما الإيمان iimaanni. قول ونية. قول jennaani jechaa fi ونية. Hayaadha ونية niyyaadha. وفعل. هذا قول اترك رأي الخوارج واترك رأي المرجئة خوارجا سني في الحديث مرجئة في الحديث وقل قول أهل السنة يجور السنة الإيمان قول باللسان واعتقاد بالقلب وعمل بالجوارح يزيد بالطاعات وينقص بالمعصية. هذا تعريف الإيمان الكامل المأخوذ من الأدلة لا من الأهواء والأفكار. فالإيمان يتكون من هذه الأربعة. إيمانni waa afur irraa wal ijaarama. قول باللسان arrabaan dubbachuu sun maali? شهادة أن لا إله إلا الله وأن محمدا رسول الله. واعتقاد بالقلب وإلا يكون منافقا. Qalbiidhaan yaaduudha waan jettu san لا معبود بحق إلا الله san qalbii yaaduudha. وإن قلت بلسانك ولم تعتقد بالقلب يكون إيمانك إيمان نفاق إيمان منافقاتي وإيمان منافقا وري إن المنافقين في الدرك الأسفل من النار لا ينجي najaa naman baasu jechuu. وعمل بالجوارح qaamaan dalaguudha jechuu. خروجا عن مذهب المرجئة مذهب مرجئة irraa bahuudhaaf. ومذهب المرجئة أنهم لا يدخلون هنكا الإيمان الأعمال في مسمى الإيمان dalagaa musammaa iimaanaa keessa hin naqanii jechuu warri murjiyootaa jechuu. طيب jee duuba yaa hayaadha يزيد بالطاعة وينقص بالمعصية في رد على المرجئة xaa'aadhaan dabalam maasiyaanoo ni irrifamaa jechuudha maasiyaadhaan ni irrifamaa jechuudha maasiyaan iimaana irrifti. إذن عند المرجئة biratti oo لا يزيد ولا ينقص. وينقص طورا. وينقص jennaan ammaan tana ni irrata. طورا. طورا jennaan xiqqoo xiqqoon yoo. بالمعاصي. بالمعاصي jennaanii jeewoo sadarkaa sadarkaadhaan irrataa بالمعاصي diliidhaanii jeewoo. وتارة بطاعته. Maayati ati قول باللسان irra quraana ni qabdaa ragaa imaana jechuun قول باللسان fidadhu mee daliilama tokko. Haaya, taaka qoolan bilisaanitti qabdan kaa. Ni qabna, sheekh. Mee daliilitti itti qabdan? Qoolan bilisaan irra qaba. Al-iimaanu qawlun bilisaan irratti daliila maal qabdan mee? Eh? Hadiisaa jira. Hadiisaa jira kam? من أسعد الناس بشفاعتك يوم القيامة أبو هريرة جنان من قال لا إله إلا الله جنة من قال الإيمان أما حديث برو غير بدل جنة. من قال لا إله إلا الله مخلصا بقلبه je. لا إله إلا أمرت أن أقاتل الناس حتى يشهدوا أن لا إله إلا الله tiin ajajamee je. حديث ما وما تطلع زاني على قول لا إله إلا الله جنة. أعلاها قول لا إله إلا الله وأدناها إماطة الأذى عن الطريق je. Akkasimi. الإيمان بضع وسبعون شعبة، وفي رواية بضع وستون شعبة، أعلاها قول لا إله لا إله إلا الله وأدناها ما تطلع زاني الطريق. أدناها. إذن للإيمان أعلى وأدنى. نعم. إذن الإيمان ينقص ويزيدها، ni hir'ataas ni dabalamaas. أيانا جدو واعتقاد بالقلب الرتو من قال لا إله إلا الله خالصا من قلبه، اعتقاد بالقلب مره وعمل بالجوارح الرتو. Ni jira. إماطة الأذى وأدنى إماطة الأذى عن الطريق، أذى karaarraa waan nama cinqa karaarraa oofuun dalagaadhaami. Ammas hadiisa. وعمل بالجوارح qaamaan dalaguudha. حديث بني الإسلام على خمس جيد. حديث بني الإسلام على خمس، شهادة أن لا إله إلا الله محمد رسول الله، إقام الصلاة وإيتاء الزكاة. الإسلام بمعنى الإيمان. إذا وما كان الله ليضيع إيمانكم، فسمى الصلاة. الصلاة إيمانا. وما كان الله ليضيع إيمانكم، إيه صلاتكم جتوني صلاة إيمان جي ربيني هون وكسي يزيد بالطاعة ينقص بالمعصية. الذين اهتدوا زادهم هدى أي إيمانا جتو جت قصف السلام بخاري فانوي هدى إيمانا وآتاهم تقواهم. الذين إذا ذكر الله وجلت قلوبهم وإذا تليت عليهم زادتهم إيمانا وعلى ربهم زادتهم إيمانا. الإيمان يزيد قوسا نيدا ما يجو وكل ما يزداد إلا لا ينقص، ما من شيء يزداد إلا وينقص، كما قال الحسن البصري. Wanni dabalamaa takka irratuu ni qeebalti qofaa jee. سفيان بن Aayaadha jeeni. سفيان بن عيينة سكزي. أيوة، تمام، ayyaadha. وتارة بطاعته ينمي. وطاعة jennaan. وتارة. وتارة taraataan بطاعة ibaadaa rabbiitiin iimaanni ينمي. ينمي أي يزداد dabalamaa jeeboo idaama وفي jee. الوزن يرجح. وفي الوزن ميزان خيستي طاعدان يرجح، وفي الوزن طاعة ميزان خيستي يرجح سنين چالا جيو. وداعا. يرجح يرجح جاني. إيه، يرجح. أيادا هذا رد على المرجئة. يرجح يجون رجيها يرجح إيه؟ يرجح يجون إيه؟ يرجح ينان چالا جيو كسي يرجح يجون رجح يرجح أيانا جيولال. ودع عنك. وفي الوزن ميزان غيث يرجح على جدوب. هذا رد على المرجئة الذين يقولون الإيمان لا يزيد ولا ينقص، إنما هو شيء واحد وأهله في أصله سواء. ردي رد إمام الطحاوي فارها أهل الإيمان في أصله سواء جيمي والإيمان أصل إيمان غيث تقوم يتقوم. وهذا قول باطل، بل الإيمان يزيد بالطاعة وينقص بالمعصية جادوبا طله. ودع عنك آراء الرجال. ودع عنك في dhiisi آراء الرجال yaada dhiirowwanii firraatti dhiisi. هذا مسألة، هذه مسألة أخرى، وهي أنه لا بد أن يكون هناك خلاف بين العلماء في المسائل. Silaa'uu beektota jidduutti khilaafni jiraata qofa. هذا يقول هذا حلال، abalu kun halaali jedha, abaluun kun هذا حرام، isuma tanaan haraami jedha, kun tanaan halaali jedha. وهكذا يجري الخلاف بين العلماء في المسائل الاعتقادية. أكنمتي مسألة عقيدة خيستي خلاف نجرة، والمسائل العلمية مسألة عملية تشريعات عملات، والمعاملات أما bittaa gurgurtaa fuudhan hurima waan adda addaa keessatti abalu haraami jedha, kun halaali jedha. فالخلاف يقع بلا شك، وهذه طبيعة البشر، ولا يزالون مختلفين إلا من رحم ربك، لكن لا يجوز لنا أن نأخذ ما نريد من الأقوال. Waan jecharraa hafeene jala yaanee fudhannaan abadan numan taan. وما يوافق رغبتنا waan kajeellaa teenyaa fi وشهواتنا fedhii teenya gaxxamu keessaa fudhannaan numan taan. وإنما نأخذ من الأقوال ما قام عليه الدليل من كتاب الله وسنة رسوله صلى الله عليه وسلم. Wanni nuti qabachuu qabnu waan daliilli irra dhaabbate hadiisaa fi qur'aana irraa. وهذا كما في قوله تعالى: يا أيها الذين آمنوا أطيعوا الله وأطيعوا الرسول وأولي الأمر منكم فإن تنازعتم في شيء فردوه إلى الله والرسول والرسول إن كنتم تؤمنون بالله واليوم الآخر، وإن لم تؤمنوا باليوم والآخر فخذوا غيره jechuudha، فردوا إلى غيره jechuudha. ذلك خير، الرد إلى الكتاب الله سنة رسوله خير وأحسن تأويلا. Booddillee kana gaariidha akkana jechuudha. والرسول صلى الله عليه وسلم قال: فإنه من يعيش منكم فسيرى بعدي، من يعيش منكم بعدي فسيرى اختلافا كثيرا، فعليكم بسنتي وسنة الخلفاء الراشدين الراشدين. إني تارك فيكم ثقلين، إني تارك فيكم ما إن تمسكتم به لن تضلوا بعدي، كتاب الله وسنتي وسنتي. جيبو آية هذا. فقول رسول الله. Tollemoo akkana jeenu wadaan kafirraa dhiisi, aaraa rijaali yaada gartee maantana dhiirowwanii firraa dhiisi, وقولهم jecha isaaniitis firraa dhiisi. فقول رسول الله jecha rasuula rabbiitu أزكى qulqulluudha. أولى. أزكى jennaan qulqulluudha, أولى dha jaasun. أولى. أولى jennaan irra caala, وأشرح jennaan ammaan tana وأشرح jennaan irra gartee bayaanaa jeeboo iftiina kanaatu irra qaba, jecha rasuulaatu irra iftiina qaba, jecha rasuulaa qabadhu jeeboo. ولا تكن. Kanaafuu والأئمة imaamawwan gurguddaan hundi يحذرون من أخذ أقوالهم jecha isaanii qabachuu irraa nama dhoorkanii بدون معرفة الدليل daliila beekuun malatti kanuma nu jala yaa abalu jala yaana dhoorkanii jiranii jeeboo laal tole. ولا تكن من قوم تلهو. فالإمام مالك، إمام مالك يقول نجا: كلنا راد، nu cuftinuu nama namarra deebisuu jeeboo, nu cuftinuu namarra ni deebifna jee, nama karaarraa waa dubbiin akkana duraa jette raddii irra goonaa jee imaam Maalik. كلنا nu cufti warri ahlusunnaadha راد namarra ni deebifna، ومردود عليه nu cuftin maas nurra deeffamaadha jee, namarrattis ni deebifna, namninis nurra raddii ni godha jee, nutis namarra raddii ni goonaa jee. إلا صاحب هذا القبر abbaa qabrii tanaa malee jeeti, qabrii nabitti ishaaraa godhe jechuu imaama Maalik رحمه الله تعالى. Gartee kanaafuu haa ahlusunnaan raddii godhuu ni qabdi, haa kana haa raddii ni qabdi haa aayaadha. Duuba imaamu Maalikiin kun amma akka raddiin irra godhamtu aqarraree jira moo hin jiru? Haya, abbaa qabrii tanaa malee، يعني رسول الله. ويقول أو كلما جاءنا رجل أجدل sagaafuma namni jidaala beeku nu dhufe hundi تركنا ما نزل به جبريل waan Jibriil gartee dhufeen dhiifneeti على محمد صلى الله عليه وسلم لجدل هؤلاء falmii jara kanaati waan nabiin waan Jibriil nabi rabbu hin dhiifnaa je, hin dhiifnuu je. Imaam Shaafiyyiin akkam je? إذا صح الحديث فهو مذهبي. Yoo nam masaalaa takka dubbadhee masaalaan sun hadiisa qabaachuu baatte, hadiisni sahiini waan hin anjeessan dha'u dhufe, hadiisuma sahiha saniin mazhaba kiyya takka ittiin gaafatinaadha je. An bakkuma hadiisni rasuulaa jiruun isin yoo jira je. Aboo bar dubbii ajaa'ibaati. إذا صح الحديث فهو مذهبي. Hogguu hadiisni sahiha ta'e mazhaba kiyya, mazhaba hadiisni mazhaba sahiha hunda mazhaba Shaafii jechuu hin dandeenya jechuudha. Waan daliilitti jirru hunda yoo mazhaba isaa ta'uu baattellee mazhaba Shaafiyyiti jechuudha. هذا مذهب الشافعي. Maaliif? لأن الحديث في هذه المسألة نص صريح صحيح jennaanimi هذا مذهب الشافعية. Maaliif? لأنه قال: إذا صح الحديث فهو مذهبي jeemire. أها، إذا خالف قولي قول رسول الله صلى الله عليه وسلم فاضربوا بقولي عرض الحائط. Yoonii fi jechi jecha rasuulaa khallafe dhaaba gallakkisaa jeeboo fiqiiti, dhaabuma gallakkisaa. وخذوا بقول رسول الله jecha rasuula san qabadhaadha jeeboo. ويقول: أجمع المسلمون على أن ما استبانت له سنة رسول الله صلى الله عليه وسلم مسلمtoonni hundi walii galee jira, namni sunnaan rasuulaa isaaf ifte لم يكن له أن يدعها لقول أحد abbaan fedhe ji'uus jecha san sunnaa rasuulaarraa abbaa fedheef maquun qabuu jaabar, qabachuu qabaa jee. Jecha san sayya taanaan nabirraatti dhufnaan qabachuudha qabaa, nama tokkoofuun dhiisin jeeboo. Duba nu jalaa yaanoo isaa dhufte. Sheebalu jala yaanaan hoo eessaa dhufte? Kunoo imaamman gurguddaan jajjabaan kun akkana yaani. Sheebalu jala yaan, sheebalu jala yaan, sheebalu jala yaan, aboo abalu jala yaatanii, abalu jala ni yaatan moo hin yaatan? Ee ni yaanu guyyaa guutuu nama godhachiisaa ooluun hoo eessaa dhufte? Jala deemaa jechuun kitaaba keessatti illee jira. Akkana kunoo laal kitaabni rabbi akkana jedhee. يقول الإمام أحمد رحمه الله تعالى إمام أهل السنة والجماعة إمام أحمد إمام أهل السنة والجماعة كان جابر عجبت لقوم عرفوا الإسناد وصحته orma sanada beekanii sahihummaa sanadaa beekanii يذهبون إلى رأي سفيان kara mala Sufyaan deeman anniin ajaa'iba je. Sufyaan kun Sufyaan bin Uyeynaa baan وهو شيخ درس عليه السنة hadiisa guutuu isarra qare hedduu hadiisa isarra qare jechuun kulli waan inni qabuutu isarra qaree isarraas deemee nama biroo irra qare. Sufyaan bin Uyeynaa sheekha isaati. Imaam Ahmad akkana jeen عجبت jee waa ajaa'ibaan najjeesa jee bar لقوم عرفوا الإسناد warra sanada hadiisaa beeku وصحته sahihummaa hadiisaa beeku يذهبون kana dhiisanii kayaan إلى رأي سفيان yaada Sufyaan jala. Sufyaan sheekha isaatii beeka dhugaa kan akkana juun qullaa ani isiniin ajaa'iba jee warra Sufyaan jala yaana Sufyaan akkana jee juun warra hadiisa beeku ka Sufyaan jala yaana juun hin ajaa'iba jeen. Sufyaan ibn Uyaynaa sheekha isaatii beeka dhugaa. Akkana laa dubbiin rabbi. والله تعالى يقول ربي نجا فليحذر الذين يخالفون عن أمري warri amrii rasuulaa khallafam haa baqatu أن تصيبهم فتنة mokortiin isaan tuqu أو يصيبهم عذاب أليم azaabni laalee isaan tuqu haa baqatu jaa. أتدري ما الفتنة fitinaan rabbiin quraanaan dubbate sun beeytaa jennaan الشرك jeen shirkiidha jeen sun maali? لعله إذا رد بعض قوله hogguu garii jecha rasuulaa deebise mala namaatii je'ee أن يقع في قلبه شيء من الزيغ فيهلك shay'in jallina irraa ta'e qalbii isaa keessa bu'ee achumaan halaakamuudhaan sodaadhee je. فلا قول لأحد مع قول رسول الله صلى الله عليه وسلم jecha rasuulaatii wajjin jechi tokkolleen hin jiru. والواجب علينا عند الاختلاف gizee khilaafni dhufe dirqamoonni nuti qabnu أن نرجع إلى الميزان gara mizaanaa deebi'u. Mizaanni maal? الكتاب والسنة وهذا يكون للعلماء kuni beeytotaa fi je. وأما العوام kan beeyne hoo فعليهم أن يسألوا أهل العلم warra beeku gaafachuudha. Yoo warri ilmii duuba wal dhabaa oole hoo, yoo warri ilmii wal dhabaa oole hoo kam gaafatanii kam dhiisan duuba? Barachuu qaba. Hee? Barachuu qaba. وإنما أمرنا أن نزن الأقوال بالكتاب والسنة. آية فيسأل العامي namtichi beeyne gaafachuu qaba من يثق بعلمه ودينه ويأخذ بقوله من يثق nama dhugaan itti amanu namni kun dhugaadha jee dubbisaa san qabate jechuu بعلمه ilmi isaa nama amanu ودينه diin isaa nama amanu qabate ويأخذ بقوله. ولهذا يقولون مذهب العامي مذهب من أفتاه فهذا هو الضابط في هذه المسألة. والآن الصحف والكتابات الرمة إيه majallaan barreeffamtu gaazexaan والكتابات barreeffamni كلها تنادي بالأخذ بالآراء abalu jala deemaa jechuudha. والتوصية على الناس namni bal'oo keessa jiraachuu qaba, namuuf mallisaa kabajamuu qaba, حرية الرأي وأنهم إذا ردوا إلى الدليل هذا حرج وضيق yoo cufa daliilaan barbaanna jaan rakkoon nama mudata. Islaama eegataan akkuma jiranitti haa jiraatanii warra jiru jira. وهذا القول كفر لأن قائله يرى أن الأخذ بالدليل يكون حرجا namichi kun daliila qabatu rakkoodha yaadu jira. والذي يقول هذا يكفر والأخذ بالدليل هو الفرج دليل qabachuuf furmaata وليس حرجا وهو التيسير من الله. فهذا هو الكلام في مسألة اختلاف العلماء. وماذا نأخذ من الأقوال المختلفة في المسائل؟ طلبوا فقول رسول الله أزكى وأشرف. وأشرح معتبر رسول ربي صلى الله عليه وسلم. ولا تكن ولا تكن تين من قوم من قوم أرمه تلهوا بدينهم. تلهوا ينان تبأتن تين بدينهم دين ثاني ورا تبأتن تين جيبو. فتطعن في أهل الحديث. فتطعن جناني دين كشنا قدتي فتطعن. Eeybiin fidin fi aalil hadiisi warra gartee sunnaa nabii qabateetti dalagutti eeybiin fidin jeewoo. وتقدح. Wataqdahu yennaani xaaniin godhin jee duuba yaa. Taxaaniin xaanii diruudha. Wataqdahu eeybii fiduudha jee yaa. Taxaanu hin dirin fi aalil hadiisi warra hadiisaa arrabaan hin diddirin. Wataqdahu yennaan hin eeybeysin warra hadiisaa jeewoo. إذا ما اعتقدت الدهر. الذين اتخذوا دينهم لهوا ولعبا وغرتهم الحياة الدنيا warra diin isaanii taphaa fi kunoo gartee qishnaa godhatan lahawan shaakala gartee shaakalaniin ka godhatan walaciban tapha ka godhatan وغرتهم الحياة الدنيا qabeenyi jiruu duniyaa keessa dayde. ويدخل في هذا الصوفية الذين يجعلون الرقص والدفوف والأغاني warra sirbaa fi zafanaa fi dibbee dha'uu fi walaqaanii jeeboo ghinaa'a jeeboo wallee min addiini diin irraa godhatanii ويسمونها isiidha ayyaaman الأناشيد nashiidaa diiniyyaa jedhaniini jeeboo munshida jan anaashiida jan nashiidota wal aayaadha والقصائد qasiidaa وينشدونها isii qara'aniiti يتقربون بها إلى الله rabbittiin dhiyaatan. وهي من الأغاني isiin ghinaa'a walleedha والطرب waan sagaleen sii hollattu المحرم haraami واللهو المحرم tapha haraam taati. Hee yaaboo nashiidaa irraa fagaadhaa. Kun oolaan amma tan Eliyaasii jeeftee isa. Kitaaba kun oolaan ladhu laa kitaaba jechuun jiruun oola maal jechuun jira laan شرح المنظومة الحائية في عقيدة أهل السنة والجماعة للإمام أبي بكر عبد الرحمن بن عبد داود سليمان بن أشعث السجستاني شروح معالي الشيخ صالح الفوزان. Ayaadha muuziqaa moo nashiidaa irra wayya caqasutti hee tole haala tokko tokko keessatti oggaa laallee akka warra laa ija qabuu yoo laalte muuziqaatu irra wayyaadha. Mee akkamijji muuziqaan akkitti irra wayyaadha? Muuziqaa tana laal haraami beeyta akkanaami haraami beeyta qalbiin si rakkatti rakkachaatuma gurra irra babaafta malee yoo namni si dhufees akkana haa yaa haa bari warri isin ka warri irfoona gurra kaateeti ogguuni yoo muuziqaa dhageeffachaa namni deemu jiraate bar warri isinillee waan juu haayi keessallee yoo jiraate haa cufaa miti tokko tokko haanuma jiraami kan akkasii yoo muuziqaa gurra kaatee deemu jiraatellee irfoonaan hani achiin ogguu namni itti as ba'e akkuma waan biraa dhaga'u jirutti firraa fuudhaa bara. Haya yoommoo sagalee faa akka dhaga'amtutti haa silkii itti banatee haa raadiyoo itti banatee muuziqaa deemu jiraate. Yoo duraan qalbiin isaa kanuma haraam jettu injifatamtee akkasitti gaa shayxaanni irra qallabee jiraate namni imaanaa tokkotti dhufe injifannoon inni injifatame sun hogguu namni imaanaa tokkotti dhufe shayxaantichi biraachi deemeeti dafee irraa dhaamsa qaanfatee waan tana halaal iyyaatutti hin jiru. Wayi raara akkana bira dabraa mire sanoore halaal yaada. Ibaadaadha. Sirrii yaada ibaada yaada ما أنزل الله بها من سلطان rabbiin isiidhaan rabbi gabbaruu wayii hujjaatti buuse duuba hore akkanaani muuziqaan irra wayyaa taate haa isinii bayaan sekkatti muuziqaan irra wayyaadha ee haa. إذا ما اعتقدت الدهر. Ayyaada jee duuba laalammayaa. ويدخل من باب أولى باب الأولى أن جلسنا الذين يميلون للشهوات وما تهوى أنفسهم ويؤتون أنفسهم ما تريد ولو كان مخالفا للدين فهذا من اتخاذ الدين لهوا dhaggeeffadhu kun diin gartee tapha godhachuudha ولعبا فيدخل فيه الفساق الذين لا يبالون بأمر الدين جيو ويدخل فيه العباد من الصوفية الذين أدخلوا في العبادة ما ليس منها بل أدخلوا فيها ما يخالفها من درب الطبول والرقص ويحذرون ويتخذون هذا دينا وينشدون القصائد المنغنمة كفعل النصارى في ترانيهم جيو Tole. إذا ما اعتقدت الدهر. Akkana jee duuba yaa obboleessoo eh? إذا ما اعتقدت الدهر. ها إذا ما اعتقدت الدهر yoonii fi gartee aqiidaa godhatte الدهر bara hunda. يا صاحي هذه. يا صاحي يا صاحب خي مركب آية حذف منه هيا الحرف الأخير على الشذوذ. Shaazimaa irratti jeeboo haaya. فأنت على خير. Hogguu waan hin si hime tana aqiidaa godhattee irra jiraatte, yaa saahiba kiyya. فأنت على خير. فأنت على خير, ati kheyrii irra jirta. Waan hin si hime tana aqiidaa godhadhu, qabadhu, dubbii gamaa gamana walitti lallaaqinii jeeboo. تبيت وتصبح. تبيت yennaan nagayaan bulta, وتصبح yennaaniin nagayaan bariifattee olta jeeboo. Nagayaan oltee nagayaan bulta, سليما في دينك, diin keeysan keeysan nagaya harkattee oltee bultaa jee. Duuba kunoo ختمني. اللهم وفقنا لما تحب وترضاه، آمين. وخذ بناصيتنا للبر والتقوى، آمين. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، آمين. وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه، آمين. اللهم من أرادنا وأراد المسلمين بسوء، آمين، فاشغله في نفسه، رد كيده في نحره، آمين. واجعل تدبيره تدميره يا رب العالمين، آمين. اللهم ألف بين قلوب المسلمين، آمين. وأصلح ذات بينهم، آمين. وأهدهم سبل السلام، آمين. واختم لهم على دين الإسلام، آمين. يا رب. أبو ربي sinaa milkeessu, akkasii warra sunnaarra jiraatu Rabbi sinaa taasisu. Kitaaba kanallee warra akka inni isinii hime kanatti itti dalagatee aqiidaa ahlusunnaa tanarra jiraatu Rabbi sinaa taasisu. Warra bidaarraa fagaatu Rabbi sinaa taasisu. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين.